Assalamualaikum. Hashamaa harka fuune akkam nagaa fayyaa jirtu isiniin jenna. Obboleewwan jaalatamoo fi kabajamoo kan isin daawwachaa jirtan Callaa Show. Anaa dhufu baga nagaan dhuftan, warroonni reefuun tana dhuftan baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Warroonni immoo subscribe gootan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Arras haasawa yookaan barreeffama yookaan dubbifama haala yeroo irratti ta'aa jiru waan biyya keessatti himaa jiru tokko irraaf isiniif dubbadha. Obsaan na caqasaa. Gareen bara dheeraaf asmaraarraa maqaa qabsootiin bara dheeraa kora guddaa kora xiqqaa guyyaa goototaa jechuun uummata Oromoo diigaa baate har'as amala isii biyyattiin galatte jedhu. Jijjiirama yeroo ammaa haala siyaasa Itoophiyaa keessatti mul'achuu eegalee kana argamsiisuu keessattis waraana bilisummaa Oromoo fi qeerroo bilisummaa Oromootiin olitti qaamni wareegama ulfaataa baasii hin jiru jechuun ni danda'ama. Kun ibsa har'a ABO'n baase keessaa kan fudhame. Ibsa kana keessatti kan tuqaman waraanni bilisummaa Oromoo fi qeerroo bilisummaa Oromoo kan jedhaman caasaa dhaabbichaa yookaan organizational bodies malee qaama uummataa kifiin iskaatiin miti. Kanaafuu kun jecha rakkoo guddaa qabudha. Kun injifannoo uummata saamanii abbaa itti ta'uudha. Hoogganoonni dhaabichaa bakka adda addaatti bobba'anii uummataaf haasaa godhaa turan kan dubbataa turan irras ibsi kun adda akkuma gaafatamaa ibsa dhaaba barreessu irraa ture sanitti beeku. Ibsa kana barreessanii facaasuu irratti nama lamaan tokko qofaatu hirmaatee natti fakkaata. Ibsi akkasitti wareegama uummanni akka uummataatti kafalee asiin gahee haaluu kun yaada miseensota hoogganaa dhaabichaa hunda natti fakkaata. Jarana lakkisaa dhiisaa wareegama uummanni baasee jijjiirama kana fiduudhaan isinuu biyyatti galchee irratti abbaa of hin godhinaa. Wareegama Taayim Lammaas Deeb Lammaas Andireemin hin godhinaa. Eenyunuu kan amanuu qabu dhifama. Beeksisaan daqiiqa. Jarana lakkisaa dhiisaa wareegama uummanni baasee jijjiirama kana fiduudhaan isinuu biyyatti galchee irratti abbaa of hin godhinaa. Wareegama Taayim Lammaas Andireemin hin godhinaa. Eenyunuu kan amanuu qabu. Taayim Lammaan hunda caalaa bakka lubbuu isaaniif balaa guddaa qabu keessa taa'anii qabsoo godhaa turan. Jijjiiramni amma argame kun osoo jarri muratoon sun bakka san hin jirre kan milkaa'u hin fakkaatu. Yoo milkaa'es kallattii biyyaa diiguu fi hundumtuu wal waraansaan dhiiga wal dhangalaasutti keessaa ture. Dantaan godhuunfaaf jecha ibsa gaafatamummaan itti hin dhagahamne akkasii baasanii labsuun uummataa fi jagnoota haaromsa kana seeraa fidan
tuffachuudha Oromoota hariiroo dhaaba siyaasaa kamiyyuun alatti Oromummaa isaanii qofaaf galee Oromiyaa adda addaa keessatti hiriira bahanii ajjeefaman, dhaanaman, madahan, qaama hir'atanii fi hidhaman gatii dhaawwachuudha. Ilaalcha dogoggoraa akkasii uummata iccitii siyaasichaa quba hin qabne keessa facaasuun uummata rukuchiisuu waan ta'uuf balaa bor dhufuuf itti gaafatama namaa godha. Haqa jiru walitti himaa jirra. Abbaan fedhe yoo mufate dhimma koo miti. Kan booda lubbuun Oromoo tokkolleen sababa bolola jaarmiyaalee siyaasaa Oromootiin akka badu arguu hin fedhu. Uummannis dhugaa jiru kana beekuu qaba. Kan sanii achi abbaatu of maara jedhe boftinuu dubbate. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, hanganaan gurri isin buusa. Egaa viidiyochi kun yoo isinitti tolu ta'e like, share gochuu hin dagatinaa. Hamma sagantaa biraa walitti deebinu turtii gaarii isiniin jenna.